بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guyyaan har'aa kuni Shacbaana bulii 2 akkanuma. Akkasuma Shacbaana bulii 2 gartee eega saniitti Rabbiin ganda kanatti waliin nu gahee magaalaa Riyaaditti obboleessa keenya maqaan isaa eenyu? Ibrahim Seenaa. Ibrahim Seenaa yookaan Abdulkariim ka haadisa makiinaan yookaan rakkoon makiinaan luka isaa irra gahee kunoo wanni kun ka inni qabatee mana keessaan deemu. Sheekni keenya Sheek Muhammad Amiin Rabbiin biyya Riyaad fidee namni hedduu eega saniiti isaan hin milkoofne, garii nafsee dhoogge, garii sheyxaana dhoogge, ka gariin sheekan argin. Inni immoo dhufuu haa dhabu malee guyyaa gaafa safaaraallee waan silaa sheekaan malu ergee achii asillee bakka jiranitti barbaadee ulee saniin hokkolee akkuma saniin ammallee na bira dhufan malee na argan malee bakka luuti tiyya miidhamtee taa'u kanatti jedhanii jedhee sheeka naa fidaa jedhee warra sheeka qabatee deemu lajnaa tokko tokko marattuu dhaabatee akira namni kun guutuun itti walii galee sheeka daqiiqaa gabaabduuf na haa argan jedhee mana ofiititti yaame yookaan akkuma saniin gartee azuumaa jabduu takka godhee akka saniin sheeka keenna keessummeessee sheeka keenna isaanii fi gartee warra isaa wajjin deemu yookaan Sheek Ibsaa Hasanii wajji keessummummaa godhe jechuudha. Amma mana isa jirra. Nullee isa Rabbiin kadhannaa, namni gartee eega saniiti waan kana argitanis hin kadhattaniifi namni kun gartee eega saniiti nama odoo dhukkubu dhukkubni na dhukkube nafan na dhukkube malee diinii kiyyarraa dhukkuba hin qabu jedhee. Nama garii nafaa miti diinitti dhibame, namni gariin inni diinitti fayyaa qaba. Hattaa namni sheekaallee ka haga sheeyni keenya dhufe ittiin dhufinti jira. Namni dhufuu miti, namni gartee eega saniiti warra dhufee faallesse hin dhabamu. Inni immoo Rabbi isa milkeessee bakka rakkoon isa hiitetti gartee rakkoon mana hambiftetti illee odoo sheeka hordofatu amma immoo har'a mana isaa taate ziyaaraan jechuudha. Guyyaa kamisaa har'a guyyaa dalagaan namaa ol fuudhamtu. Allahu Akbar. Guyyaa gaarii argate jechuudha. Awwala ji'aa argate du'aayii mana isaatitti awwalli ji'aa gartee sha'abaanaa mana obboleessa keennaa gartee eegasanii eenyu jettee dhabu? Ibrahim Seenaa. Mana Ibrahim Seenaa, mana Ibrahim argamte. Duraayyuu Ibrahim Seenaa jedhaniini har'arraayyuu Ibrahim Seenaatiin. Allahu Akbar. Kaleessa waytii inni bakka tokkotti kaka haakimii deebi'anii sheekatti fidanii sheekni keenya sheek Jamaal. isaatu fide. Sheekh Jamaalis fide. Sheekh Jamaaltu fide. Muusaa. Sheekh Jamaal Muusaa. Sheekh Jamaal Muusaatu fide. Sheekatti wayita fidan sheekni maal jedhan? Lafaa ol ka'anii ulee inni deemuun tanaa wajji suuraa na kaasa seenaaf kaayaa jedhan. Allahu Akbar. Akkuma saniin har'a immoo kanaa wajjin biratti kaatan inshaallah. Kanaa wajji bira dhaabattanii Ibrahim Seenaa nama seenaati. Rabbi si haa gargaaru. Aamiin. Qalbii tee jirtuu tana haganarra Rabbi si haa jiraachisu. Aamiin. Rabbi si haa jiraachisu. Aamiin. Qajeeluma Rabbitu namaa kennaa, nama hedduutu dhabe. Nuura Rabbii nama hedduutu hin qabsiifatini, nama hedduu hin qabsiifame nuurri Rabbii kiyya. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islaam fahuwa alaa nuurin min Rabbihi. Rabbiin kenna akkana jedha. Namni gartee Rabbiin qalbii isaa diinii bal'ise akka warra qalbiin cufamteetii mi jedhee Rabbi. Qalbiin tee banamnaan sheeka jaalatte. Rabbi si haa jaalatu. Aamiin. Ibraahimiin Rabbi haa jaalatu. Aamiin. Warra kee wajji. Odoo akka cabeetti jaartiin diinitti cabduu odoo qabaate manaa hin keessummeessuu danda'e. Wanni nama kana fuudhee deemuun wanni aslan nama keessummummaa teessan mana kiyyatti si dhazuuma jedhe jaartii walii galtee qabaa beeka. Akkana. Akkuma bar dubbii ishee badii. Namni daddafee har'uma dubbatee galgala kana galee har'uma kararraa nama qabee manatti galee nama keessummeessu. Nama manni nagaa. Namni mana nagaa wagga nagaa hin qabne waggaatti illee keessummaan galuu hin danda'u. Maali jennaan rakkoo qaba gal innuu rakkataa manatti. Namni ofii rakkataa rakkoon rakkoon ofitti hin galu. Inni jaartii nagaa manaa qabaannaan gartee keessummummaa sheeka keenyaa kana keessatti harka godhatanii keessummaa isaaniitiin wajji keessummaa kabajaa akkuma kanaan gartee eegasaniiti shabaaba isaan wajji deemu wajji Mana kana guutee adumaa bareedduu takka masha Allah rabbi irra haa taqabbala. Aamiin. Walaakin namuu beekuu ka qabu dalagaan dalagamte tun sodaan rabbi yoo bira jiraatte hin fuudhamtu. Nama hedduu waan dalage dhabuuf taa'a. Gariin namaa diqqoon diqqoo argatee diqqoon gatii taatee fi guddoon jalaa baddi. Diqqoon teessan gatii haa godhattu. Aamiin. Guddoolleen gatii haa godhattu. Aamiin. Haasofni keessan gatii haa godhatu. Aamiin. Jaalalti ulamaa qabdan tun gatii haa godhatu. Aamiin. Ibraahimiin Rabbi haa tiisu. Aamiin. Hiriyaa tee wajji, jaartii tee wajji, ilmaan ati qabdu wajji. Aamiin. Riskii ati duraan fiddu karaa ati dur fiddu Rabbi beeka. Halaalaa si haa dhuftu. Aamiin. Halaalatti isin haa jijjiiru. Aamiin. Haraamni isinitti hin dhufin. Aamiin. Isin haa tiisu. Aamiin. Harargee bayaa lixatti Rabbi haa tiisu. Aamiin. Akkuma san ilmaan Oromoo warra gartee jaalala sheeka keenyaa shaarake. Ka humna dhabee sagalee dhageeffate taa'ee maraa Rabbi haa tiisu. Aamiin. Namni martuu milkii haa argatu. Aamiin. Shabaabni kun guutuun haa milkooftu. Aamiin. Anatu kanaan itti aana, anatu kanaan itti aana. Sa'aatiin tiyyaa haa hidhamtu akkana itti ijoolleen dhufu. Wafii zaalika falyatanaafasi mutanaafisuuna gaafa safaadhaa dalayte ijoolleen. Wafii zaalika falyatanaafasi mutanaafisuuna gaafa safaadhaati bara. Ijoolleen achi waamu dalagaa manaa godhattee ganda manatti hin galte. Wafii zaalika falyata sheeku. Sheen illee galata rabbii haa galchu. Sheeka keenya Sheekh Muhammad Amiin keenya. Maashaa Allah tabaarakallah. Masha Allah. Sheeka garii karaa gandaa galchanii. Sheeka garii gandaa galchan. Rasuula kennaan maal jedhe? Hin jirti. Sheeka garii gufuu jalatti ta'ee yookaan jaarsi yookaan dardarri dubbiin isaa bakka hin geesse. Ta sheekaa bakka geette maaliif jennaan namu harka irraa rarrate hin dadhabee gara. Maaltu kana ta'e jennaan waan sheekni aslii dalaguu rabbi ragaa ba'ee. Allahu akbar. وبما رحمة من الله إني رسول الله وبما رحمة من الله لنت له ولو كنت فظا غليظ القلب إيه لانفضوا من حولك رسول والرجال ربي توي قلبي لافتة قلبي رسول قالي تانا كلكين جلته شيخ اللي ربي أثر سن اتهام بيجي أنقام شيخ ابن باز أمري تاني اللي بيجلته namni jiru guutuun hin boo'e ishee ibn Baaz maaliif jennaan namuu jaalata isheen jaalata namuu tokko harka hin darbu jaalata hatta aduu illee nama aduummaa itti qabu illee isheen harka hin darbu. Gaafa sanii nama wajji darsi isaanii teennee masgiida isheen Baaz jedhanii makka ka jirsa darsi isan teennee ashaa qabanii ashaa isaanii kan mana isaanii nyaachuu wayita namni duutu namni keenya ka xullaamni keenya ta Itoophiyaa karaa kanaan dhufne warri adiin kun zihaaraa dura geesse akira isheen beektu hin dhibamanii dura dhibamanii turanii dhufan. Akira zihaaraan dhumaa ana tokkochi wayita zihaaruu nama kaawwan dhaaban irraa. Gaafa kaani gaafa torbaanii jalaan isaanii makkatti nu deebi'ee taa'ee ture. Ijoollee maal jette odoo ati gaafsan ziyaaraa argatteen odoo akkasitti dhaabni biraan nu dhoogganii inni jalaa dure jette. Akkuma san sheeka kenna namni guutuu isin jaalate warra isin jaalate rabbi haa jaalatu. Aamiin. Warra sheeka keessummeesse keessummaa akiraa haa argatu. Aamiin. Mucaa kana barakaan haa seenu. Aamiin. Shabaaba keenya obboleeyyan teenya yaa tullaaba yaa tullaaba qalbii gaarii tullaabni gariin akka nama vaayirasii qabu qaata namarraa dheette. Namni vaayirasii yoo dhibame bara otoo namni namarraa goriin jedhiniin namarraa gora sheeka vaayirasii dhageette. Vaayirasii firaqaa. Ani lafituma kitaaba qaba kitaaba firaqaa qatuuqaa kana qaba. Sheeyni waa faa waan jedhan zabana duraa san waytii darasaan darsii dhaabdumee ijoolleen garagaratti galtii waa'ee firaqaa irraa da'waa naa godhinaan jedha Sheekh Yusuf Sheekh. Nama tokko jiraan xalaba irratti dhaama xalaba waan sheekarraa fuudhan tana gayaa tanaan galaa tana gayaa hin qabne hin gandatti hin galina tanama addaan qooddu tanama addaan dhiibdu irra badaan namaa irra namni kasaare haga nama firaqa seenee hin jiru. Qissaa kana qabadhaa walii hima. Itti hima jettanii siree isin nama. Qissaa kana nama mara hima. Haga nama xullaaba firaqa seente namni amba fira dhabee jiru. Shaabii ofii hojii jirullee kasaaree diinii barateellee homaa namaan gahuu dadhabe. Maaf jennaan akka inni jedhu namni hin tayaafi danda'e. Hin ta'u. Adda hafee hedduun namaa wallaahi. Adda hafee adda dhiibaa dhaqanii adda nama dhiibaa dhaqanii dadhabanii biraa deebi'a. Hin beeytanii namni hedduun biyya teennatti warri tartiiba jaraa kana achi seene guutuun biyya keessaa bahe. Ebalu jennee maqaan of abbaa haa ta'e. Kanaaf Rabbi isin haa tiisu. Barakaa Rabbi haa godhu. Du'aa ta'e Rabbi haa godhu. Jenna umrii keessa Rabbi haa dheeressu. Maasha Allah tabaarakallah. Ammaa yoo wanni itti deemtan jiraate anasuma dhaaba. Ee sheekaa takka haa kenninu. Dubbadha. Du'aa godhaa. Dubbiin wanno dubbiin akka majlisa laafaa odoo hin ta'in keessa onnee qabdi. Neema dubbadha waan Waati bismillaahi rahmaani rahiim. Waan hunda dura galatoomaa jechuu barbaadna obboleessa keenya Ibrahim. Qalbiin isaa hedduu akka nuti as dhufnu qalbiin isaa rarra'aa turte. Nuti illee fedhii san guutuudhaaf sababaa kanaanuu chaarjii ta'ee fi akka fayyu Inshallah. Rabbi irraa qajeelu inshaallah dhufne. Ammoo hundarraa niyyaa isaatii fi ikhlaasa inni fedhii inni qabu Rabbi qeebalee inshaallah Rabbiin barakaa isaa haa taasisu. Amiin. Fayyaa tana daddaffitti fayyaa rakkoon keessa hin jirre dhukkubni keessa hin jirre Rabbi haa fayyisu. Amiin. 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 Waan akka dhukkubsatee taa'ee kana bakka haa buusuuf Rabbi Amiin. karaarra caalu. Amiin. As boodallee rizqii fatii Rabbi haa godhuuf. Amiin. Baga Rabbi isallee baasee Amiin. guyyaa kanallee hin gahe. Alhamdulillah. Akkuma galatti egaa haalli warra Riyaad yoo jala deeman bakka itti dhaabbatu hin qabu. Eegalaa eegalaa mul'ata malee xumurri hin jiruu jeen isaa. Yoo yoo abbummaan dhaabe malee. Waan ifa jedha. Anis maaliin jeen goosni keessa qotaadha jee. Galee hoo Jecha lamaan kana waliin jenna maaliif qota walii godhaa fi namni bakka. Cimaan Ayya. Rabbiin hojjete namaan hojiin tun hojii Rabbii. Qindeessaa gaafa dura safaraa sanirraa kaasee ilaa guyyaa irratti waan namni baatii lamaa sadii keessatti hin hojjenne wanni wanni hojjetan. Takkittiinsi yoo dhugaa namni sun nama jabaa ta'e baatii nama gaafata takkittiin. Yoo dhugumatti namni sun jabaa ta'e. Takkittii waan sanii qopheessuun baatii gaafata yoo ammoo baatii lama lama gaafata. Baay'ee lama akkanaa qabnee odumarra dalan osumarra dalan torbaan akhiraa hogga ga'e. Takkaa 15 booda gara miidiyaa deemnee miidiyaan waan san irratti hojjetamee guyyaan kun akkasin milkaa'a. Koree nageenyaa, koree maallaqaa, koree maarroo, koree tajaajilaa, koree bar koree 100tti sallabsiifne. Wanni immoo torbaan tokkotti biyya kanatti torbaan tokkotti halkanuma 5tti dalagame kuni hojii ulfaataadha, hojii guddallee. Rabbumaatu hojjete. Rabbumaatu hojjete. Ammoo wahumaati Rabbi. Bilaashiin hundi hawaasa haa galatoomu. Hawaasni gaafa safaaraa sunis hawaasni ganda Sheekh Jaabir Hadadar, hawaasni Carcar, hawaasni Onaa Jaarsoo, hawaasni 12n alaa akkuma walii galatti hawaasni keenya hundi isaatu haa galatoomu. Jazaa Rabbi isaanii haa kafalu. Ashaaraa takka yoo waan namni hin daganne seenaa keessa kaayan. Dabre guyyaan kun lifaatillee dabarte amma as booda reewoonni lafaan hin jiru. Kute yeroon isaatis ammoo taarikaa fi seenaan isaa galmaawaadha. Wareegamni kafalame sun bilaashiin seenaan isaa qabatamaadha. Diiniif dalagame wanni sun Rabbii fi diin Rabbiitii fi waan biroo of keessaa hin qabu. Kanaafuu alhamdulillah jennaa kana galanni tokkummaa uummata keenyatii fi milkii uummata keenyatiin duniyaa irratti galata Rabbi irraa eegganna yoo Rabbi fedhe inshaallah. Wanni har'a asitti hojjetame kun rakkoon hawaasa keenyaa itti furamtu, ha cinqiin itti goolabamtu tahee akka Rabbiin nu taasisu kajeellaa hawaasni uf sodaataa, uf shakkaa, namumas dhufu kana keessa galgaluu hoggan manaa bahu shakkaatiin baha. Yeroo namuma walitti qabame san wayi achi namni dhufee qabaa waan dhugaa bar takkaa osoo waswaasiin manaa baheen beeku. Anillee akkasuma waswaasa. Osoo du'aa ittiin godhin manaa baheen beeku. Uummata tokko isheen walitti qabee achitti harkatti qaqqaban jechuun dubbifamaadha. Xabiyyaatu nama harka balleessa. Takkaa yaa dagadheen beeku. Eda hoggan bahus yaa Rabbi uummata kana kanatti agarsiisa. Akkasitti yeroo isin takbiirtaa gootan sanuu ta'an takbiirtaa keessa ol fuudhee hin jenne sodatti jira. Dhugumaa barree. Wallaahi. Nagaan xumuramuu Eh, wallahi. Hawaasa Anallee waanuma inni kana gichisiise wallaalee malee halkan qalee sodaataa bule. Yoo jechuu baate Waan ajaa'ibaa bara egaa sheekni Riyaas seene ni dhaabbattee wayi. Alhamdulillah. Abaan hin jirte. Abbummaan hin jirtu. Lachisaniillee miti. Masha Gaafa Allah. isin duraa guyyaa tokko gadaa nama wayiitii wajji wannoo biratti gadaa jiraatu. Ani leencoo biratti. Gaafa mucaan keessan tokko seen isin jedhee galgala si bilbile. Dubbii teessan tana achitti dubbatamtee bara. Mucaa kana eenyu inni mucaa sheeyaase. Isaan miree namni seene. Achitti seenee bakka feetanii godhachuu dandeettan jedhee leencoon. Leencoon gaafsa waan nuun jedhe har'aa namni tokko hin qabamu. Qabaan dhaabata. Namallee fe'aa dhumaan har'a kun Guyyaa dura safaraa qopheessuun ni beekama. akka jedhe qabaan dhaabata. Akkas. Ayyee sheekh. Tofa. Kanaafuu waan bareedaa rabbiin hundarraa rabbiin nagaya waan san nu milkeessuun namni barsaarraa walitti dhufee alhamdulillah duube. Istiraahaa xiqqoo takka qabatee warri koree sun hundisaa Gaaf tokkochi. warri waan kana qopheesse sun dhuguma warri Gaafa jawaarsan namaa qaqqabame. Bakka Gaafa takka namaa qaqqabame ilaa ammatti qabiyya galee jira. Nagaan milkaa'uun hedduu hamilee milkaa'ina isa kanarratti namni bakka xiqqoo takka kan godhatee Shukrii walitti. shukrii godhu qaba ishee. Lajnaan sun marti. Eela jiraatu. Shukrii godhu qaba. Waan laafaan waan cimaadha wanni deemee. Odoo isin as jirtan. Aan jiraachuun dirqama isaanumti jiraatu. Alhamdulillah jirtu. Alhamdulillah. Wallaahi yaa Buna wajji dhugee Tamam. wal geggeessaa ammoo shukrii barbaachisa wallahi. Ani sodaachaa ture. Ni qaama Iqaama jiru. Oh, deema salaata jira. Kanaafuu inshallah suma gabaabannaa jazaakumullahu khairan mana bara kana rabbi Amiin. Waa takka yaadeen inshallah rizqii fi fayyaa fi waa hunda rabbi si bira haa fidu. Amiin. Galatooma jazaakumullahu. Afaan takkitti. Xumurreetu baana. Takka jaame. Bismillah jaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dura dursa rabbi keenya galateeffannaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akkuma asii dubbatamaa jiru guyyaa seenaawwan dalagame kan hunda keessatti rabbiin uummata kana eegee kabajaa fi ulfina isaanii wajjin eegee nagaan sagantaa akkas qabu xumuruun tola rabbii fi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Akkasuma guyyaa har'aa obboleessa keenya Ibrahim seenaa jettanii nama jabaa akkuma itti miidhamee fi itti dhukkubsate kanaan hin hafne ka'eetiin kaleessa dachina dhufee manatti bira dhufuu qabda jedhee kabaja nutti godhe uffata ulfina addunyaa kana rabbi isaa uffisu. Amiin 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 amiin. Jiruu isaa keessa maatii isaa keessa umurii isaa keessa rabbi barakaa haa kaa'u. Amiin amiin Waan amiin. har'a booda qaama kee keessa deemu dhiibdee fi dhukkuba kamuu rabbiin qilleensuma deemu kana bishaanumatti dhugdu kana rabbi si haa yaa'u. Amiin amiin. Nyaattu kana rabbi qorsa dawaa si haa godhu. Amiin amiin. Maatii keetii qofaa miti ilmaan kee qofaa miti fira kee hunda keessaa rabbi dhibdee kan haa baasu. Amiin amiin. Warri kusaa si jedhan waan hanga gaafa miidhamte ji'a lama mi waan akka jedhan. Sadi. Ji'a sadii mati. Ji'a sadii keessa jedhan. Reef tana bakka ati gaaf saditti miidhamte kaleessa reef na dhangarsiisanii bira. Hedduu bakka rabbumatu hambise. Rabbuma hambise, Bakki namaa raafuu miti bakki sun. Subhaanallah. Rabbumatu rahmata isaatiin achitti rarraasee hambise. Kun qalbii nama cabsa wanni gaaf san ta'ame akkana himanitti. Bakka rabbi si baraaree. Har'a booda immoo wanni dhibbee jedhan. Guutuu mana kee keessaa jiruu kee keessaa haa baatu. Amiin amiin. Wassalaamu alaikum. Alaikum salaam. Haya hot. Caalseemma Sagantaa badhaasaa qabna xiqqoo obsaa akkasumatti. Maal badhaasni gandatti gobbo ashee. Jechuun hamilumaa fi Achirratti kan nu qabaa rabbii wayina Barsilaa waasiif illee dhufuu nurra ture. ooti. Wanna kan. dubbii gandaa ilaalan nama yaa'u. Obsaa gaa. Akkasuma tartiiba qaba. Tartiiba qaba. Tartiiba qaba. Kanatti qabi. Namni isa namni dorgomu jiru. Abbaa fedhe Hin dorgomu. dorgomu. Sababaa. Anogguu miila inni deemu kana naan adeemu malee biyya walagarree ture yeroo booda nama naggaadee nama cimaa achi walagarree yeroo ulee inni deemu salphina malee maaliif sifa jijjiirate nama jabaa akkanatti deemee Sheekh. Wanni qabdu waan guddaa nuti gartee gaha mooraa hamiluma jeetti waan akka ajaa'iba bitee tokko nazaaraa erfoona qabdu ta dubbatu. Haala kana dubbii iyyaan haasawuu jechuudha. Mana asumatti haasawuu yeroo Amma ta'ummaan maarii tuni biyya uffata haadhaan maarii ka barakaa rabbi haa godhu. Yaa rabbi ka barakaa godhu. Umrii dheerinaa rabbi haa godhu. Fuudhaa kaa. Fuudhaa irraa. Keenya siina. Allahu akbar. Nazaaraa san jajjarfannee jirra. Nazaara nazaaraan tun immoo nazaaraa umrii dheerinaa ta barakaa haa taatu. Meeti akti fuudhiti itti mul'isii akkas jedhiti. Kanuma namaatiin Allahu akbar. Allahu akbar. Halkanis guyyaas tokko. Asumarraa haloo itti Waati immoo waxaniidha. Amma dabbannaa. Amma jawwaala sheekaati warra hidhaa. Ammuma itti qeerroo walitti Allahu akbar jedhaa. Allahu akbar. Rabbi rabbi si haa badhaatu. Waan takkaa namni hin badhaafamin kana kan. Kunillee kan sheekaa. Ooba imaama qoturaa waan badhaasa waan wallaalleeti. Waan namni godhin jee qoturaa diimaa waxanii. Allahu akbar. Allahu akbar. Fuudhaa fuudhaa. Allahu akbar. As kenni boo. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheekh Ibsaa Feenya. Allahu akbar. Sheekh Ibsaa Hasan. Allahu akbar. Allahu akbar. Haya. Haya kana. Jazakallah khair. Allah. Anumaan waa Awwaam viidiyoo namatti hin jiraan gartuu. Meeqa baane? Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Barakallah fiik. Barakallah. Rabbi barakaa haa godhu. Dhaggeeffattanii harka ol qabaafi. Rabbi kottu ishee kottu mee. Kan asii fuudhame. Fuuri kan. Kottu ishee bira dhaabadhu. Maashaallah. Kursiin teetun inshaallah kursii mootummaati. Mee harka ol qabaafi jama. Kursii bizinesaa. Mucaa kana rabbi haa tiisu. Waan namni godhin laalee godhe jedhee waan namaan godhin rabbi si haa godhu. Waan eenyuufuu hin godhin. Imaanni qalbii tee haa seenu. Qalbiin tee diiniin haa toltu. Isin marti harka ol qabaa. Mucaa kana rabbi haa tolchu. Diiniin kee haa tolu. Salaanni kee haa tolu. Akiraan kee haa tolu. Sheeni mana kee dhufanii. Akka gartee eegasanii dhufti sheeni mana kee dhufan. Akka dhufa gaafa gartee nabiin keenya mana eenyu dhufe. Warra ittiin warra salaata dhaameefi akka mana warra sahabaa gaafa nabi dhufee mana warra abbaa xalahaa fa'a keeriin mana keetiin haa ba'a. Riskiin mana kanaan haa ba'a. Hiriyoonni sii dallaaltee sheeka ayyiftan malee jettee loltee dadhaban fa'a. Isinii rabbi akkuma gartee eegasaniitiin marti isaanii dhuftan malee namni ayyiru kun guutuu mana isaa dhaquun dirqama jedhee itti walii gala. Lajinaan dhaabatte sirratti walii dhabne. Maashaa Allah tabaarakallah. Dubbiin isaa kanaafi rabbi si haa tiisu. Jaran isinillee rabbi haa tiisu. Baguma nama akkanaa bira sheeka kenna fiddan rabbi isin haa tiisu. Haadha eenyu jaa warra keenya. Ummu waliidin rabbi haa tiisu. Mucaa kanallee waliidillee rabbi haa tiisu. Waliidillee rabbi haa tiisu. Umma waliidillee rabbi haa tiisu. Adawaa hamtuu isinirraa haa jiisu. Waan durirra rabbi isin haa tiisu. Waan durirra isinii haa siisu. Shabaabni keenya marti haa barakatu. Barakaan ganda keessan haa seenu. Mashaayikan kun haa barakatu. Abu Sheekan Hanifaa. hawaasaati. Sheekan jechuun kana sheeka. Sheekoleen tana. Waan baraarii. Sheekoleen biyyaa. Jettee lafa naasii jeema. Sheekni gariin ka gaaddidduu ofii dheessu. Yaa shamarree. Baasa kophaa oofu. Inni argatu hima. Baasa shifeerri isa malee namni lafa hin jiru. Ofuma nama irratti waama namni seenu makiinaa isa. Makiinaa hin didamee bara. Ammallee baasni keessan haa guutu. Amiin jettu abboon. Baasaa fi kiishiin keessan haa guutu. Rabbi isin yaadisi. Wallahi handaawaa kanatti gaafa dhabu. Gaafa muktasamiin bira dhaabadhullee waa jabdu takka haa dhaabadhu. Waan kan jabdu dhagaa isiniif jedhu. Karaa nama tajeekulee tanaatti jaran. Fuula dura sheekaa deemtanii fuula dura sheekaatti isinirraa gammanne namuu fuula keessan duraan dabalu. Fuula keessan namuu hin jibbin. Izni rabbiitiin taargaa jaalalaa rabbi isinitti haalatu. Saleetaan jaalalaa isinii haa dhaabatu. Riyaadiin karaa miti bakka maratti. Duniyaa keessatti saleetaan jaalalaa. Amma jara hedduu jira isin Riyaadiin haa hooggan. Namuu isin haa fudhatu. Abbootiin hojii amiin jedhu. Rabbi isin haa tiisu. Beekii ishii jala tanaa akkana godhaa jira. Kiisiin keessan haa guutu. Odoo yaadne haa guutu. Odoo yaadne haa guutu. Wallaahi diin kana haqiiqaa yoo qaddamtan hin argan dubbii tana irraa dhagaya. Ani hedduu ishee haga waggaa 77 sheeka saba sabaatti daawaa eegale jedha. Urgasanii hima deemanii kan waa hedduu namni amma dura milkaa'ee nama amma dura diinitti achi gahe. Namni fuuldura ulamaa dhaabate kun tokkoo duuba akka itti kennamu jiru. Ijoollee daangaa nama duuba dhaabatu kana haa godhu. As duubarraa nama tokko duuban dhaabatina. Dura Rabbi isin haa dabarsu. Har'allee dura tara. Borullee dura tara. Ijji sheekaa tun dawaa isinii haa ta'a. Tuftoon sheekaa barakaa isinii haa ta'a. Kanaan achi kootu sheek itti naatu tufi mataatti qaqqabi. Hafuurri keessan haa urgu. Uladhu ishee. Uladhu ayee. Abboo hafuurri keessan kootu bayaa. Isin haa ulatu namuu. Namuu isin haa ulatu. Abboo hani faayidee. Uladha ishee. Ijoollee sana akkamiin haa ulatu. Isin haa ulata wallahi. Isinii rabbii kiyyaan hafuurri keessan haa urga. Shabaaba isin bara. Isin haa urgeessu rabbi. Urgaaya urgaaya. Shittoo isinitti dibne. Shittoon isinitti haa faca'u. Shittoon jaalalaa. Shittoon muhabbaa. Mata ati ishee diriisa akkuma sheekatti isin deemtu. Kootu ati illee sheeka jala seeni morma jala seeni. Morma jala sheeka seeni. Sheeka achi garagal. Garaan bira taraa achi garagal. Itti dhumi sheeka. Abboo achuma na deemate. Dhiisee kiyya itee kama duruu dhaabata. Dhiiseen kun immoo waan addaa qaba. Dhiiseen sheekumarraa nama dhoogguu bachisa. Namni lubbuu hin qabne sheekan dubbisu isa biratti. Rabbi si haa eegu. Hamtuurraa si haa eegu. Aduwii sirraa haa eegu. Kalqiin caccabee lafa taa'u guutuun ka'ee haa deemu. Akka gaafa Iisaan gadaa nabi Iisaa yoo inni karaa ba'u namni laamsha'ee taa'ullee ka'u. Warri maasee ni laamsha'e. Dhufa sheeka kennatti lafaa haa ka'u. Haga dheengadda lafaa isinii kaatee argitan lamuu lafatti hin deebi'u. Wannoo tana daangaa har'a isinitti haa godhuuti yaa yaadattu. Yoo keeyriin qabaatin jedheen abboo hin jenne abboo ishee. Taa'aa teessuma teessanii tan. Yoo keeyriin hin jiraanne yoo bakkeen tun ta rabbi jibbu taate daangaa irraa isinitti haa godhu rabbi jenne. Akkuma san ilmaan teenya ka dalagaa dhabe ka dhiiraa ka dhalaa namni caccabe guutuun haa fayyu. Ka hiyyoomate haa du'u. Ka dhabe haa argatu. Ka wal jibbe wal haa jaalatu. Barakaa rabbi nu haa kennu. Manni kun fayyaa haa argatu. Manni haadha eenyu jedhu. Moolid. Warri Abu Mawlid, warri haadha Mawlid, namni kun haa fayyu. Rabbi ijoollee tana haa guddisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekni jiraatanii yoo dhufnaan iyyuu utuu akkanatti gammannee du'aa hin gootan. Bismillahirrahmanirrahim. Isaanii du'aa hin goone isaan bakka ga'an kanatti umurii. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaata tuna keessa jiraa qalbii na ariifatte. Ni salaata. Amma hin qaba harka sheeka. Sheeka kenna rabbi haati. Amiin. Sheeka isin nu haati. Amiin. Ani hedduu dubbadhee waan an jedhu uffata isinitti guurames makiinaa bitamtes haga dhumaati haga makiinaan afurii shan duubaan dhuftu umrii rabbi haa dheeressu. Amiin. Umrii keessa haa dheeressu. Amiin. Maasha Allah tabaarakalla. Amiin. Maasha Allah tabaarakalla. Hiraamee na wayi. Maasha Allah tabaarakalla. Maasha Allah tabarakallah. Namni nama fuula tokkoon hawaasni kun ija tokkoon duuda fuula itti deebi'e isin tokko argina. Ee wallah. Riyaadiin keessatti sheeka hin sobe. Namni hawaasni tokko kilaafaan ala eenyumtuu harka ol qabeef sheeka malee hin jiru. Hin jiru hin jiru. Dhagaa gugurdaa silaa nutti darbatanii karaamaa keessanii rabbi nurraa dhoowwise. Warra dhagaa qopheeffatee taa'u jira namuma darbatu. Sheekotuma tana keessa. Dhagama nama darbatti waan biriin taatu waan rabbi bakka rabbi godhu itti darbu hin beeknu. Guyyaa qiyaamaa bakka rabbi isaan itti darbu nu hin beeknu. Hin goon du'aa itti hin goon. Sheeka innuu cinqamaa dhiisi ofitti. Akkasumatti odoo cinqamu. Maal jedha? Hayyee. Innuu cinqamaa. Warra akka Muusaa Saamiriyyii kalqii dhiisee olii gadi deemu yatiihuuna fil ardi akhi. Maal taati sheeka? Ilmi guddaa qaban odoo jedhan hawaasa kanatti naqatuu dadhabanii ilmi isaanii hawaasni odoo irraa milkaa'in isaan odoo hawaasa milkaa'in dubbiin hamtuun dhufte. Kanaaf rabbi isaan haa tiisu. Amiin. Sheeka keenya rabbi isin haa tiisu. Amiin. Sheeka keenya shee ibsa. Atuu duraa sheekan jala deemti siintiin tarbiyaa hedduu sheekarraa fudhatta. Anillee wakka garii bakka isheen hin jirre waan namaa himuu qaba. Diinii kana keessatti yoo namni isin jaalatellee socho'ina akkuma sheekaa kana dhaabadha. Jaalalti tun bakka nu diinii tana yoo nu dhaabanne malee ka citti. Yoo hawaasni nu jaalate jedhanii keessa achi nu seenne waan naan jettu ganda keenyatti wayixaan biyya jiru wallaahi. Ati keenya gosti keenya jajjabdu jayna namni keenya jettee hosiin jette waynummaan eenyuu gootu yayyii nu jayna. Jaynuma jechuun nama diinii keessa jaynuma jaynummaan keessa namaa fuuldurtu jedhee ni harkaa darba. Tartiiba shayni keenya galgala maal jedhu kan isinii qaraane anammaan isinirraa qare maal jedha. Shayni gaafa safaraallee waan biyyaan jedhu jedhe kalimaa qixxee gaafa warra dadarillee dadarii faase. Gaafa warra gartee carcarillee ho carcarii bal'oo ta'e carcarii akkanaa jirii haganuma jedhe malee akka nama ganda sanii dhalatee dhuunfaan hin jedhu. Idallee wayita dhufe haarawatti lafaa kaasee ganda bal'aa gosa bal'oo maalii bal'aa gandi warra alaa kun jedhe. Gosa ofii kana guutuu ija bal'oon akkatti ilaale. Wal dabarse moo hin dabarse? Hin dabarse. Wanni kun hundaa irraa barbaadama. Gosa waliin dabarsina. Biyya waliin dabarsina. Danda'u abbaan fedhi giddi itti haa dhiibatu malee ati irratti. Wanni an du'aa ta'e wallahi. Kanaaf rabbiin haa tiisu. Amiin. Ibsaa keenya si haa tiisu rabbi. Amiin. Ibsaa keenya maashaa Allah jedhamees. Maashaa Allah. Intalti gaarii si haa argatu. Amiin. Harargee. Harargee kana jaalatta intalti harargee si haa argatu. Waatu jedhama. Isinillee bara nama hiittu namni yaan jedheen haatee gurgurtaa jedhanii dillolee dura. Doomne tabbo. Maal jedhee haatee jedhee haatee ammoo gaafatee mee maal kafaltaa koo jedhee. Akkasittuu gatii maal kafaltaa fi jedheen jechuudha. Wanni ani jedheefi haqiiqatti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam diinii kana kaddamuu keessatti sahaabaa ofii guutuun sobda nabiin. An amma mucattii takka dudubbatan isheen mucattii takka mucaa kiyya tokko oduu naaf kennan jedhee ana jaaba shee'amee nu jaaba mucattii takka rakkatan takkitti maal godhanii hojii rakkatan mucaa kiyya sani. Na jaaba ishee hidhaa diinii islaamaa kanallee taate mucaan biyya barataa gartee sani mastarii lama qaba. Yuunivarsiitii barsiisaa injineera. Achumaan isheen odoo guddisanii jedhee. Ibrahim. Beektaa maa ajuu ajuu Ibrahim. Yuunivarsiitii jijjiiqa barsiisaa ture. Achi irraa gadi billee ammas barsiisaa. Kanaan alallee waan bira dalagaa. Digirii hedduu qaba. Natti gaafara. Dabullee kajeele mun kaje. Amma qaata ishee hin jartii ofii dhaadessanii anis dhaadesse ishee. Ijoolleen ta'e namattuu qaba yaa haadha. Amiin. Dharaan ta'e dhiirri keenya qabaa haadha. Amiin. Sheeka kiyyaa ijoolleen gaarii sitti haa godhu. Amiin. Ta riskii dugda baattee deemtu. Ta yoo isiin namatti dhufte sifti marti namaa buusa. Dubartiin tun gariin baraa jala. Tama yoo isii fuute akka waan jannata galteetti. Kulli raa diinii kana geegessitu jira. Gariin nama musiibaa ta huma mara si harkaa fuune. Jaalala warra ati qabu. Jaalala haadha ati qabu. Jaalala abbaa kee qabu. Jaalala rabbi ati qabu. Anuu bichaa jaaladhu jettee fuuluma ofii si harkifte. Ati fuula nama amma achi baay'ee bara fuulli nama tokko si fayyadu fuulli nama fayyadu fuula bakka kana fuula ittiin dhaabatu nama fayyadu. Sheeka keenya si haa filamtu. Amiin. Mucattiin gaarii sheeka keenya haa filamtu. Amiin. Akkuma sanii sheeka keenya sheek Idris rabbi si haa tiisu. Amiin. Rakkoo ati guyyaa mara naan jessitee si hidha jettuuf oduu nu hidhamne rabbi waan hidhaa si haa ba'a. Amiin. Isin hidha naan jedha gammara waattu natti gale deemii wayii qaba. Isin hidha yoo inni jedhu Yaa Rabbi nani odoo inni nu hin yaa Rabbi hidhaan nu baasi jedhi. Hidhaa Rabbi si haa baatu. Amiin. Warra deeyniin hiite guutuu teessa hidhaa Rabbi haa baatu. Amiin. Isinirraa haa baatu. Amiin. Odomaan argin ka fayyitan arga. Amiin. Ijoollee waan naan jettu sheeka duuba kanatti waan ba'aa hedduu qabnu sheeka sheeni nurraa fe'ee nurraa haa deemuni ba'aa odoo qabnu sheeka gaddameetti harkan haasaafti sheeka ba'aa qabna ba'aa qabnu kana rakkoo qabna ba'aa teennattu ta qabnu tana sheeka keenyatti gartee eeggatanii eenyu jedhu ta isaati ta isaati sheeka. Fidi fidi fidi. Fidi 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 askar. Kanaaf rabbi nu haa jiisu. Amiin. Barkaa rabbi nu haa godhu. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam. Galatoo egaa. Jazakumullah khair. Isii wayii naaf hin